Yaa mi'aawaa hundarraa na dhiideemaa halaawaa. Urgaa gudii miskiidhaa shittoorra si urgaawaa. Arraa baruus ni ta'a kan siin jiraate jaayaa. Kadhannaan hidaayaa rabbiin nu dhageeyaa. Dinsaatiin bullaa oollu guyyaa yeroo san rabbiirra arraa bor hella jiru nageeyaa. Yeroo san rabbiirra arraa bor hella jiru nageeyaa. Yaa qaalii waa hundarraa dindiin hundaaf gararraa yaa caalaa waa mararraa sirkachuun keenya jarraa hedduu hongaawe sirraa dabee daandii sirriirraa nusiin tolfannee kaane uffannee baane daaraa sirkannaan hundarkanne tan dhabnees baane dharraa hin qabnu addunyaarraa nu waan qaalii atirraa tanaaf sirkachuun jarraa nuuf caalu waa hundarraa diin hundaaf gararraa qajeelaa hundarraa namaami rabbiirraa harkanne fudhanne rabbiin nuuf tolche jarraa tanaafuu faarfanne shakkarraa alfalfa alfamarraa tanaafuu faarfanne shakkarraa alfalfa alfamarraa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Harkanne diin islaamaa diin diin hundarra caalu baranne wal barsiifne ittiin olle haa bullu. Bilaashii harkachuudhaaf qadrii isaa wallaallu ol kaane ol kaafne baranne barsiisuudhaaf haa yaallu sabrii fi tabaataas haa kadhannu jaliilu sabrii fi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilmi namaa khayriin bakka keessa jirtus hin beeku jedhan. Waan inni khayrii keessa naa jira jahuutu sharriin keessatti isaa argamaa jechuudha. Ilmi namaa kun beekuu hin danda'u. طيب، تمر على الإنسان ilma namaa kanarra ni dabarti jaan خلال حياته jiruu inni jiraatu keessatti jiruu isaa keessatti ilma namaa kana keessatti waa hedduutu irra dabra. مواقف كثيرة waa hedduu bootaa adda addaa waan adda addaatitu isa mudata ilma namaa kana يتعرض في بعضها للأذى yeroo garii kan miidhaan isa mudattuutu jira. والضيق cinqiin rakkoon isa mudattuutu jira. وفي بعضها kana keessatti kan yeroo garii kan sadarkaan isa ol fuudhamtuu jira yeroo garii والسعة kan riskiin itti bal'attuu jira ilmi namaa kun. طيب، وقد يتخذها ilmi namaa kun ni godhata في بعضها القرارات yeroo garii keessatti yaada waan takka murtii takka murteeffata khayrii fi sharrii isiin beeku murtii takka ka'eeti murteeffata waan takka يعتقد أنها صائبة wanti tun khayrii naa qabdi jeeti waan takka ka'ee murtii irra kaayee murteeffataa jedhan. فيفرح ni gammada waan khayrii naa qabu jeeti waan san itti gammada بتحصيل dafee waan san harkachuuf tattaaffii godha ilmi namaa kun hin beeku jechuu waan hin beekne keessatti jarjareeti hayyee wanti tun khayrii naa qabdi waan kana dafee harkachuun qaba hoggaa jedhu jarjarri nama sanii si ajaa'ibsiisa hedduutti jarjara jechuudha waan san harkachuu keessatti nillee gammada. ويحزن ni yaadda ammaas على ضياع شيء yoo waan raabadanis hiraar guddata وهو لا يعلم الخير khayriin bakka jirtu hin beeku wa sharriinis bakka jirtu hin beeku yoo waan raaqutte hiraar hirriban qabu ni yaaddawa ni cinqata yoonii fi gartee waa harkatees gammadee daangaa dabarsa ilmi namaa kun jechuudha. وهو لا يعلم hin beeku waan tamtu khayrii isaa qaba على وجه الحقيقة dhiiroo tamtu khayrii qabaa fi hin beeku yaa. فقد يجلب لنفسه شرا lubbuu isaatiif sharrii faa khayrii itti fakkaatee khayrii faa sharriin isaaf barbaaddatee fidate jechuudha. Ilmi namaa kun maaliif وهو لا يعلم sharrii ta'uu hin beeku waanni sun hamtuu naa qabdii osoo hin beeknetti jechuudha. وقد يبعد عن نفسه خيرا lubbuu isaatirraas khayrii ni fageessa وهو لا يعلم isaan beekne wanni tun khayrii fi sharriidhaa hin beeku keessaafuu zaahira wanti gubbaa waan hin beeksifneef. طيب، فالله دو ربي سبحانه وتعالى علمي فقودا اسم قفات بيخا maaliif ilmi namaa silaa waan beeku ta'e khayrii heddummeeffate sharrii irraa fagaate jechuudha. Tanaaf rabbiin سبحانه وتعالى akkana jee nabi Muhammadiin ولو كنت nabi Muhammad ummata isaatiin akkana jee صلى الله عليه وسلم ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء osoo gartee. Barana abaarii dhufaa, barana waa namtuu dhufaa osoo beeke jechuu bar dubbiin. Waloo kuntu a'lamul ghaybi, osoo ghaybii osoon beeke waan fagoodhaa silaa khayriin heddummeeffadhaa, waa rakkoon nan tuyutu, cinqiin nan tuyutu illaanu boru maaltu dhufaa osoo beeke namni itti qophaa'a jechuu. Biyya isa akka hoggaa dhaqe maal akka harkatu yoo beeke itti qophaa'u, garuu hin beeku. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana barsiise muslimtoota maal allaa yaxzanuu, akka hin yaaddoyne, alaa maa faatahum, waan isaan dabre, min mataa'i duniyaa, cinqii jiruu addunyaarraa ta'e isin dabarteef hin hiraarinaa jeen ummata muslimaa kana barsiise jechuudha. Maaliif azzaa'ila jiruun addunyaa cinqii meeshaa addunyaadhaa ta deemtu jecha hin yaaddawina, mataa addunyaa jechuudha. طيب، وألا يفرحوا، ammaas hin gammadina، بجلب هذا المتاع، cinquma addunyaan tun hoggaa gammaddee waa harkattanii isinitti tolte tanaaf hin gammadina. Tanaaf لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، waan isinirraa dabreef waan isinii Rabbiin kenneefis harkattaniifis hin gammadina, haaniifis hin yaaddawinaa kadhabdaniifiisii jan du'a. وهذا kun akkana jechuu ilmi namaa khayriin dalagin jechuudha osoo hin taane, lubbuun hundinuu dalagaa dalaydee dalaguu irratti barbaachisa. Ilmi namaa bakka khayriin jirtu hin beeku, bakka sharriin jirtus hin beeku, bakka mokkorri jirus waan isaa murtaa'e waan hin beekneef dalaguu qaba. وكم من أناس رزقهم الله تعالى، وكم من أناس، namarraa nama hedduu jira ka Rabbiin maallaqa qabeenya guddaa isaaniif kenne، فأودى بهم إلى الكبر، maallaqni sun boonatti isaan geesse. Maallaqa Rabbiin kenneefi qabeenyi Rabbiin kenneef san boona eegalanii nama tuffachuu, kaan arrabsuu, kaan akka fedhan godhuu eegalanii namatti boonu eegalan. وكان سبب في نقمة الله، sababaa saniif dallansuu Khaaliqaa harkatan jechuu, Rabbiin irratti dallane. Maaliif Rabbiif galata hin galchine, waan isaaniif kanneen boonan. لأنهم لم يراعوا حق الله فيه، haqa Rabbiichi keessatti hin eeyne. Maallaqa san keessatti zakaarraa baasu, ittiin galata Rabbiif galchu, waan kana hunda hin eeyne jechuudha. عبران، فالعبرة ها هنا أن الإنسان قد يحب شيء، wanni nuti kaan kanarraa gorsi nuti irraa fudhannu, ilmi namaa waan jaalata, waan jaalatu san keessatti haalaaqni isaallee hin jiru kan beene jechuudha. وقد يكره شيئا، waan jibba، ويكون فيه، waan jibbu san keessa fayyaan nagayni keessaa jiru. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee? وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. حقيقي نجي dhugumatti isin waa jibbuun waan takka waan khayrii isinii qabu jibbuun kuni wama jiru. وعسى أن تحبوا، حقيقي maas waan takka isin jaalachuun waan sharrii isinii qabu takka jechuudha. Maaliif hin beeku ilmi namaa waan takka jala fiigee jala fiiga waan sharrii isaa qabaati, waan takka ni jibba garuu waan khayrii isaa qabaati. Ilmi namaa sababa ilma namaati du'a Rabbiin ni beekaa, isin hin beeku jechuudha. Hin beektan jechuudha. فالإنسان، ilmi namaa xabiyaa uumaa ilma namaa kun waan irratti uumamerraa يحب الزوجة والأولاد، jaartii jaalata, ijoollee jaalata, والتمتع، qanani'uu jaalata, ni'imaa Rabbiin isaaf kenne keessatti jechuun، في الحياة، jiruu addunyaa tana keessa bashannanu fedha, qanani'uudha fedha. ويكره الحرب والدمار، lolan fedhu, lola ni jibba. Maaliif biyya balleessuu fi lolaa fi kanan fedhu, ilmaan isaatii fi jaartii isaatii wajjin jiruu gaarii jiraachuudha fedha. ولكنه أي jihaanni yoo gartee yeroo jihaad يكون خيرا، jihaanni yeroo garii loluun khayrii qaba yeroo garii keessatti. Maaliif? للحفاظ على الزوجة، jaartumatee tanarrattuu tiifachuudhaaf, ilmaanuma kee kana nagaya godhattee irratti eeggachuudhaaf, biyya muslimaa takka akka gartee kaafiriin fudhanne eeguudhaaf yeroo garii jihaanni khayrii qaba jechuu. Tanaaf عسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا جي ربي سبحانه وتعالى. طيب، مالف ثم أكد تعالى، ربي سبحانه وتعالى دوا وان كان وان أجائبا تكنوف nuuf hime jechuu, qissaa ajaa'ibaa waan Quraana keessatti Rabbiin dubbate, waan ilma namaa keessatti argame jechuu. Ummanni tokko Bani Israa'ili gaaf tokko dhukkuba xaa'uun jaamu yookaan kureelaa dhukkuba jaamu Rabbiin itti buuse. Dhukkubni kun ganda isaaniititti bu'e jechuu. خرجوا هروبا، dhukkuba kana dheefaaf gandarraa baqate gandii. Xaa'uun kana dheefa biyyarraa baafatan. وكرهوا النزول بأرضهم، dachii gartee dhukkubni keessa jiru san qubachuu diddaaf achirraa baafatanii, dhukkubni osoo isaan hin tuqin biyya sanirraa ka'anii biyya biraatitti baqachuudhaaf tattaaffii godhan jechuudha. Dhukkuba kana dheefa deeman. فخرجوا منها فأمر الله. طيب على خلاف الهدى نبوة خرا أنبيوتاتين وان والفال ليسون فالا خنان دوا ديفا إيغلاني. فأمر الله ربنا جيجي بموتهم دعا جين جتشو فماتوا جميعا كمني أفرنسا هندنو رمن. قال تعالى ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم جي ربنا تبوزي هنقرسي أمتتكو بني إسرائيل الرا قندساني يساني الرابهن وهم ألوف إلى خما إذا نما خما لكا ومجتشو دوا ديفاف دوا جديفاف كان دون صداداف دوا الرابهني جن أمني سني نما كما أفوري ركوب صداداف طاعون صدادافي بهن جتشو بيساني سنديساني دوا ربي سبحانه وتعالى إسان الجيسي نبيين tokko gartee nabiyyi isaanii nabiyyi irraa katee ganda san irra dabre rabbii isaa kadhatee rabbiin ummata san ru'ee isaaniitti deebisee du'arraa eega du'anii isaan kaase jechuu. Maaliif waan takka xabiyaa ilma namaati. لذا قال صلى الله عليه وسلم تناف رسول ربي كي طاعون الرا إن كان بعرض بيتك دكمني طاعون كن كوريلا يورفه وأنتم بها إسني بيسن كيس جرو فلا تخرجوا منها بيسن الرام بينيا. وإذا بلغكم أنه بعرض أقابي يتكركمني كوريلان جركمني بدان كنجر ركمني غراخ نقاي سنين جاني أجيسا بيسني سنسيرنا أجيجتم. وعلى النقيض من هؤلاء خنانك والفال ليسمو أمة غرتي هؤلاء أمة توكو خنغرتي جمد. فقد فرح قوم هود أمني هود هدورة جمدا بسحاب دوميسا رأوا في السماء دوميس سمي خيست رفته قاركنيتي جمدن هدو جمدن جچو ابو رومني نورو فجاني اساني غرتي ميدان درا غوغه روبد ابني تورن دو رومني نورو فجاني. فلما رأوه عارضا مستقبل عوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. اوغاني في غرتي عجائب وان تتورا دوميسي دفه سمي والجه دوميسي دفه اوغا سمي والجه اركن duwa kunoo roobni nuu dhufe kuninoof roobuu deema jan waadiin isaanii kun bakka dur irraa gartee aadaa godhatanii chiin roobni dhufaaf hoggaa roobe karaasaniin bishaaniif waa hundi dhufaaf jechuu roobni nuu dhufeeti hayyee furmaanni nuu dhufee ja'aniiti gammadan jechuu. Duwa akkana jeen eenyu qaalu haadha caaridu bal huwa jeen nabiyyichi isaanii Huud jechuu aboo kuni waa roobaa miti kun عذاب isin jarjarfattanii gartee adaabaat nuttin dhufu jettanii adaabni rabbii eessa jira rabbiin nuun qixaatu jettan san rabbiin qilleensa ajaa'iba ta adaabni keessa jiru isinitti ergee ta waan isin qabdan hunda dhabamsiiftu ji'een akkasitti ummanni sungaa isaanii fi ganduma isaanii hunda dhabamsiifte jechuudha. Waan khayrii isaan je'anii yaadantu sharritti isaanii garagale jechuu akkana qabdi addunyaan. Wayidan waan ammaas ajaa'iba sitta urraa ilmi namaa khayriin bakka jirtu waan hin beeyneef faqad iltaqata fir'aun fir'auna gaaf tokko isaa fi ni fudhatan aalu Muusaa nabi Muusaa kana alayhi salaam isaa bishaan bahar keeysaan deemee Niil kana keeysatti deemee hoggaa dhufu kaaniiti fudhatan an yakuuna lahum qurrata aynin ilmoo tolatti ooltu ilmoo dhiiraa jii guddifanna khayrii nuu qaba tolanitti oola ilmoo nuu taha nuqaddama jaanii fudhatan kama qaala ta'aalaa فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. هم بين يجو إسان أكا نبي موسى كنت لا إسان يفتو أكا غرتي إسان يأجسو تاو أكا غرتي موتمان ساني سببا إسا خناتي ناركادي موتيسو. هم بين فرعون في هاماني في وراني ساني هندنو ندوون غران جتشو مالف إسان تلات ساني تو هم بين تناف ليكون لهم عدوا وحزنا. دوا علمائنا كجان إسان booddee tanaan dhufaa hin yaanne jan yeroo gartee fudhatan san isaan wanni irraa fedhan ilmoo takka ta sanada isaanii taatu ta isaan kaddamtu ta gargaarsa isaanii taatu kana arkanna jaaniiti nabi Muusaa kana fudhatanii guddifatan. Yeroo guddifatan mucaan isaanii xilaata tahee mootummaan harka isaaniitti mootummaan Fir'aawunaa dhabamte jechuu mootummaan Fir'aawunaatu harka nabi Muusaatti alaaqame. Ilmi namaa waa garii khayrii jee fudhateeti. Sharritti kana jijjiiramti beekuu hin danda'u jechuudha. Akkasitti Fir'aawna halaakame isaa fi waraanni isaatiis bishaan bahar keessatti harka Nabi Muusaa kanuma ifii guddifatan isaa ijoollee fudhatanii guddifatanitti halaakaman jechuun ilmi namaa hin beeku. وهذا أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام. نبي إبراهيم عليه السلام gaaf tokko ganda karaa osoo deemuuti mokkorritti dhufe isaa fi jaartii isaa Saaraa tan haalaan bareeddu. Garuu isaanii karaa wajji deemu فكان في الظاهرة شر laal gubbaa hoggaa laalte sharrii keessa jira jawaan jibbitu jechuu garuu san keessatti waan dhokateetu jira khayrii hedduu keessa dhokate akkamitti. فعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي أكجي دخل إبراهيم نسيني قرية جندته كوسو خرادي موتي جندته كوسيني فيها ملك من الجبابرة موتي أجائبة ظالمة مجرمة قد جندسا كيس جرا خن أجائبة جتشو موتي خنا. فأرسل إليه الملك نمتشي يبول ظالم نخنتي إبراهيم عليه السلام نبي إبراهيم تي من هذه تسيو جديمتو انتلتي بريدون تون اين جين قال أختي أبليتتي جين أبليتتي اسلمنا غيست جتشون مالي فكان جي جنان يو هذا من غياتي جي إسا جيسيتي يو خادام فغيسي إسي فرات جتشو تناف أبليتتي تا اسلمنا أمنتي تكو جيقبنا جتشوف جي جارتي ليو تاتي أبليتي سات دين جتشو أبليتي يجين قال أرسل بها نتي أرجيني اتي أرجي فأرسل بها إلي وقال لها لا تكذبي قولي. نبي إبراهيم عليه السلام أني أبليتي جئني ننكجب سيسني جئن أنك أختي أتي أبليتي إن على الأرض دتشي تنرت مؤمني نافس مليه جروجين دوا حديثني خني جت ربي سبحانه وتعالى فآمن له لوط كجوسني والإنفال ليسوا يجون الأولم فلوط بيتنا غيس والجنجر جتشو مالف جندا مؤمنين في سمالي الدنيا تنرجرو قوتو الدنيا وصون تاني جندا خيس جرو بانا جن جندا خيس جرو خنا بانا جتشو نافس مالي مؤمنين جرو جندا سن بانا مالي لوط علمي وبريسسا خيستي أماني جرا يرو تنجتشو قروبا كبرا جراني. فلما دخلت أوغاني في سنت إليه نمتج مجرما خانت ورسنت ساران قام إليها وجين رفوداف اتلفاخي وجكن نمتي غروداف سغغالو ما تجلغوداف لفاخي جچو نمتي مجرم نكون. قال فأقبلت أسغر قلتي توضعت أدوت وتصلي لصلاة وتقول أكنجت اللهم يا ربي إن كنت تعلم يوخ بيت تات أتني بيت جتو عني آمنت بك عن ست أمانيت جرا وبرسولك رسول خيت نبي إبراهيم تس أمانيت جرا وأحسنت فرجي تكا زنا قولين بيخو فرجي تياس زنان قولاني جاء إلا على زوجي جار سغي ملي ديرتي تكان وجرفتين بيتو نبيت أبدي تكان دليني فلا تسلط علي الكافر كافر يا رب نرت موسسني جتين. قال أكنجي فغط حتى ركض فغطان نمتج غرتي ظالم قناتو حفورت غوغوغ جچو اتجته بقتنا نفورجه خلاص أكنا مغرتي أكاممتي لبون بهو برغيسه ها حسين حتى ركض برجله حممي ليسا لفردو تكتي ukkaamame iyyensa inni iyyuu gartee hafuurritti citee hafuurri asii yuusu namni isa bira jiru dhage'u seene akka namtichi jechuu ukkaamame. Qaalat allahumma in yamut yaa rabbi yoo du'e hiya qatalatu isii ajjeese jaani qaal faarsil in ajjeesin jetteen summa qaala itti deeb lubbuutti deebise rabbiin ni dhiise irraa faarsala ilayha summa qaama ilayha ammas fayyinaan itti lafaaqee taraa lamadaatiis akkasumatti uduwattee rabbi itti kadhatte akkasuma reefuu sanitti yaa rabbi jettee jechuudha. Almuhim hatta akkuma reefuu sanitti faqotta hatta rakada birijlii hafuurritti citee lubbuu bakkaan dhabe lubbuun bahuu geessee miilaan dachii dhidhiite. Akkasuma reefummaas jettee yaa Rabbi jette yoo du'e isii ajjeese jedhanii hin ajjeesin jetteen ammaas itti lafaa ka'e ammaas akkasuma Rabbi kadhatte ammaas akkasuma mudatte jettu. Qaala Allaahumma in yamut jette maayyii irratti du'a hamma deddaraa afur mookkana geessutti dubbiin. فقال في الثالثة أو الرابعة غيست كجت ما أرسلت أكنيجي ما أرسلتم إلي إلا شيطانا أبوخنا شيطانا نتيرجتم ملي توال مناماتي متي ديما قرا إبراهيم نرى ديبسا واتو جين هاجر خناف قبرتي سن جين مالف قافة إسلامنا درتي شي جني نصدات ندو أكاتا إسا مدتسن جني تيسان قدو تريجو جني غرتي شيطان الرقبة باتي مجرمة سنتوكا إسان قدو تري سن صداتني تناف جني شيطان الراتاتي شيطان الراتباتي نتي رجتني جيجو akkasitti nagee Rabbiin wajjis rafuu hin dandeenye harkaanuu tuquu hin dandeenye Rabbiin du'aayii nama isa kadhatee ni qeebala jechuudha. Yeroo rakkattee ati tawassula Rabbi seente tawassula waggaatti seente Rabbiin ni qeebala. Du'a akkasitti Haajaraa kannanii fi Ibraahimitti deebitee jechuu. Haajaraan tun egaa akkuma beekamu haadha Usmaa'ili isiitu Usmaa'il dhaltee hadeeyse achiin egaa nabiyyiin keenyaa sallallahu alaihi wasallam naslii achiin horteesaati jechuun. Tayyib akkas qabdi zaahira yoo laalan sharri keessa jira garuu khayrii guddoo keessa jira. Wa'aadat Saaraan ilaa Ibraahimitti dhuftee booji'uu qabbanoytuudhaan tan isii kaddamtu tan isa kaddamtuun du'a amriil jaariya Haajaraan sun min awlaad Ismaa'il alayhi salaam إسماعيل تديس من ولادة إسماعيل هذا إسماعيل وكان من نسل محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله هرتيسن الرأس لفجة جورا حديثني خنيولا اللي ظاهر سا شر قدو في كيسا قبا مكر عجائبا كيسا قبا غرو خيري قدو كيسا قبا جتشو مالك سارانتون يرو إيراوان المون أركتنيف حاجر درا المو إسماعيل أركتي إيغز بودا إسينيس ربين قدتي ربين خنيف جتشو أكنا قبدي. طيب وقد تعلم لغا برتني جيران سلفنا الصالح ورن دور دبره هدوان كان برتني جيران عند الشر قد ينطوي على الخير شر خير رتي خير الرتع يعني خير قبا جراتو إسا خير والخير شر تنغيس اللغت هم بكم تجتشو خير رت وأن الخير أمو خير قد يظهر من وراء شر شر بودا خير أمو ندفع قرو شري خير خيري شري خيس خيري تجرى جتشو واقسي غري فلا يعلم هذا من ما بيخون دندو نموت جبت تقو خيري سي قباتشو ملا جتشو بيخون دنديس نما تجالت تقو شري قباتشو ملا بيخون دندو من ما وذاك ربي قلتي ملي وان كان نمني بيخون جرو جتشو. طيب ففي الأحداث التي أحاطت بغزوة بدر لولا بدريسن فكينيا غيا لولا بدريسن يوفرن صحابات أرادوا أن يغيروا على التجارة غيا لولا بدريسن ومن صحابة نمني 300 في واتقو هنكو جيرو نما 14 ممالي نغادي غرتي قريشي منشا إسانيف ديمت سانما قفا لولانيتي سانما فدچوداف بانسان نغادي بيه شامرا خرا مكة ديمت سن خرا غرتي مكة ديمت sanuma fudhachuudhaaf madiinaa irraa fudhatanii bahan jechuudha. طيب من شام مرورا مدينة irra dhuftee waan dabartuuf bisoobati Abi Sufyaaniitu waan san naggada san oofaa jira yeroo san keessatti liyucriduu shay'an mimmaa tarakuu fi makka likuffaar Qureeshiitiin waan Qureeshiidhaaf dhiifnee baafne irraa xiqqoo qabeenyuma keenya haa deeffannu jedhanii kanumaaf bahan. ولم يريدوا أبدا الدخول مع قريش في مواجهة guyyaa lola Badrii ni lola jaanii hin baane jechuu lolaaf guyyaa san hin deemne laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amrii biraatti fedha isaan amrii biraa yaadan jechuu du'a guyyaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan naggaadee barbaadaaf deemanii Abu Sufyaanis naggaadeen sun akka gartee ummanni sahaabaa isa afaan bahuudhaaf meeshaa isaanii san fudhachuudhaaf bahan beekee karaa biraatiin kute eega Qureeshitti ergee dhagayanii Qureeshiinis nama 1000 ol Dhufanii jechuuchirraa Madiinaa irraa Makka irraa ba'anii lolaaf dhufaniif. Du'a gaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala walitti fideeti guyyaa san keessatti lolli guddaan taarika keessatti hin argamin lolli akkasii argame jechuudha. Lola san nama 300 fi hanqa nama 14 fi nama 1000 olitti du'a guyyaa san kaafirri hedduun achi keessa dhumee muslimni aangoo guddoo horkatee guyyaa san maqaan isaanii ol fuudhame jechuudha. Khayriidhaaf isaan wanni ba'aniif waan xiqqoodha kan gar isaan harkatan ta ajaa'ibaati jechuudha. Guyyaa san nama 70 oltu gurguddaan kaafiraatu kadhume hedduutu jira jechuudha. Akkana qabdi lolli Badrii san lola ajaa'ibaa jaamteeti ghazwatu Badriin al-Kubraa jaamtee taarika keessatti beekamte jechuudha. Maaliif mushrika akka Abii Jahal kan muslima adaa godhaa ture hundaatu dhume sababaa lola san booda namni hedduun islaminaa seene muslimnilleen aangoo harkate jechuu bakka deemutti humna harkate jechuu maqaa bareedaallee harkate gaafa san. Tayyib guyyaa Badrii kajam guyyaa baaxilaa fi haqa Rabbiin adda baasisani jechuu guyyaa san tahee guyyaa san yoomal furqaan jaamee beekame guyyaa haqaa fi baaxilli dabeessan jaamee beekame. Gaafammoo sulhii Hudaybiyaadhaa silaa gartee muslimni warri sahabaa rasuulaa wajjin umraa godhuudhaaf ka'anii deemanii mushrikni Qureeshiidhaa umraa godhuu dhoorkan. Isaanii umraadhaan deemu umraa godhuu dhoorkanii gaaf sulhii Hudaybiyaa bakka sanitti araara achitti godhuu eegalanii akkam akkan seenne isaanis dhoorkan murtii amata 10 walitti gana farramuu ta'an. وفي صلح الحديبية بين المسلم والمشركة في سان جدو كان ظاهر الشروط شرطين قافسا مسلمني كيبالي مال جتشورا مسلمني يولالتي شرطين سنقبا وانما جابسيسو لولانيس لولونيس دبو أمتا خناس أمرا غرو دبو أمتا دفيوتا تمالي أما سنبرا خطني نمني مسلم الرا كافرتي خمسلمة يو مسلمة تلئيسي خمدينة مكة يجرو جتشور ندي فما خمو كافرا يو إسانتي ليسن ديفمو شرطي أجايبات دو يرو خنا خيستي ما أن من جاء من قريش مسلما قريشي رانمني إسلامي رسولتي دفي صلى الله عليه وسلم هنديبو لم قريش لم يعيدوه هنديبسا مالف إلى قريش اتخذوا في ومن جاء من المسلمين إلى قريش لم يعيدوه فاغتاد الصحابة بنتون قرتي إسان عرسي نمني قرتي مسلما را مكة را غرتي إسلامية خمدينة في ور مدينة مكة ديبسا خنوان انتاني خمو كفرمة ديبية مدينة را غرتي قريش ديبية قالوا يا رسول الله أكم دبي كانت ننكيب اللجاني غري صحابة را وردي دي جرجتشو رسوله تنجتشو سن كاكا عمر بن خطاب دبين عجائب تتاتي وانا كنا كمي فرن نجيجتشو تكين دين كن يغيستي وانا كنا كمي كيبل لاجي وجاء عمر بن الخطاب عمر رفيق رسول تديبي دبين تسري مجين أبي بكر تيس عاسوي أكنا جين جتشوانا كنا خنم فرن نوجان. طيب لولا رحمة رب ولكن بعدهين خرج النفر الذين أسلموا من مكة وتجمعوا خنبودا ورّي غرتي إسلامي فودانيتي ورّي إسلامي مكة خنغرتي موري مدينة كيبلو ديقوني خانيتي جدة بحر جدة خنا برتي والجاني أتشتي نقادة قريشي داتتي خراموراني نقادة شام الراديمتو روركني هم قريشين غرتي رسولتي صلى الله عليه وسلم مدينة رفني أمة سنور رادور كجانيني همة تنتك جيس دبين أتشر راجتشو واني قال لك سني دو عمر بن الخطاب رضي الله عنه قافسا hanqa jecha gartee rasuula afaan deeffate saniif gabra bilisoomsee khayrii meeqa dalage jechuu wanni sun amata gartee kurnan gartee isaan silaa araara godhanii keeysatti amata 10 guunne osoo hin guutin Qureeshii wanni cabsite namni hedduun islaama seenee islaamni aangoon isaanii bakka hundoonni isaanii ol fuudhamte jechuu. وما زال الصحابة يتعلمون صحابة الرسول الروان الدادة برشات توران قرآنين سنبوا إسام فامسيسا برشات توران قرآناس حديث رسولاتي صلى الله عليه وسلم عمري هندوان خيري ساني قبا وهند خيستي برشات توران جتشو. موقف عجائبة خيستي عائشة رضي الله عنها في هذا الموقف قالت خرجنا مع رسول صلى الله عليه وسلم رسول وجباني جت في بعض أسفار ملتو تكغيزتي حتى إذا كنا بالبيداء بكا جامتو أما جينيوتي أو ذات الجيش بكا جامتو انقطاع عقد لي عقدين أني قرتيه هددي ديمو شلين نرى بديت. فأقام الرسول صلى الله عليه وسلم على بكسان كيس رسول فأقام الناس معه خيمة إلى تاني تاني نمنيس وجتان جد وليس ولا ماء وليس معهم ماء بشان الراس تر بشان إساني وجن جرانيت. فأتى الناس أبو بكر التلفني قابس رضي الله عنه فقالوا ألا ترى ما صنعت عائشة وأن دليد نقرتو أقامت برسول صلى الله عليه وسلم نقوب سيفت بكتنا وين برباد ديتيتي نمني بشان انقبو بكي سان الرقبة كنيس بشان جروجا وليس ولا ماء وليس معهم ماء. فجاء أبو بكر رضي الله عنه ورسول صلى الله عليه وسلم وادئ الرأس على فخذي قد نام رسولي متان الرخايتيتي قديت خير رخايت إيسي رفيت. فقد حبست رسول صلى الله عليه وسلم رسول هيتي بكتنتي هم بفتي والناس وليسوا على ماء أمني بشان الرنجرو بشان أركان قبني جتين. قالت عائشة نكيت فعاتبني أبانك ينسي قالي وان سنرتي وقال ما شاء الله وان ربي دبسني دبتي يقول وجعل يطعن بيدي في خاسرتي كان وقرينة التكي يعني نوراني جت هركسات فما منعني من التحرك صصو وننا قتي رسولنا رف جرايته. فنام الرسول صلى الله عليه وسلم أصبح على غير ماء خلاص رفيه هم قرتي بريسفتي بشار ملئ. فأنزل الله عز وجل ربي قياسا كست بوسي آية تيموم قرتشورا بوسي. فقال أسيد بن حدير ما هي بأول بركتكم بركان قياسنيتي خلي بركاتي سنت دراتي آل أبي بكر ور أبي بكر ننجانيجا. جزاك الله خيرا جزاك الله خيري ربي سيفا قفلنا انجانيجا. قد دران قرتي نسيقالني بكتنا ما قب سيفتا ست ما قبتي دران ما وابتشيفتا في rakkoo meeqaan cinqii meeqaan bakka bishaan jirutti nun qubsiifne bishaan hin jiru maal jedhanii waywwaachaa turan aayata teewuma godhaa salaataa jettu rabbiin buufnaan akkasitti gammadanii warri Abii Bakrii kun inumaa barakaa sababaa teessan barakaan isin irra taate naan jedhanii du'aa inaa godhanii jette. طيب ما نزل بي أمر قط إلا جعل الله لك منه مخرجا. ما نزل بك أمر أمرين تكلي واسط بون يا عائشة نان جت إلا ربين أمري سن كيس فرمات سي قدو مالي مسلم توتا في اللي بركة غيست قدو مالي جان بكسن بشان انجرو الرانو أو في جاني وصوي واتنيتي تيموما آيات تيموما نمني بشان أقاد أبي في نمني غرتي ماس ركوب ستيكا تيموما قدتي صلاتو ربين غاف سنبوسة جتشور أكنا قبدي واني غرين قباني سيو شري فكاتي خيري في كيسا قبدي جان. وهذه جويرية بنت حارثة أم الحرم من توتا خطاتي صبيت يوم غزوة المرسى بوجيمتي في السنة الخامسة عامة شنفارا. وكان أبوها سيدا مطاعا في قومه. عباني سينا مغرتي سيدة توري بلچو غرتي أمتا سا غيستي خقالي سا غرن قنم جلدي متوري. ولكنهم اليوم الرمو عسر حرب للرسول صلى الله حرب للرسول صلى الله عليه وسلم وهذا الصبي لا شك يكره الناس. سببا غرتي لولاتين. ولكنهم اليوم أرانتنا أسرة نبوجيامي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجيامي قياسا جتو لا شك أن يكره الناس نمني جيبون بكم ورد شكين قبو. فهو الذي يجعل الحر عبدا إسا غرتي نما بلسا قبر والعزيز ذليلا نما غرتي خبجا قبو جبا نما جبا تقيس والقوي ضعيفا نما جبا لافا خنقر والشامخ غرتي منقسما. فأصابه قوم الهم إسافي غرتي أمة إسا يعني هرار چنكين إسا مدد. فاتت النبي صلى الله عليه وسلم تطلب منه إعانة في فكاك نفسها. نبي سوم سيتيني نقلك سيتيني رسولة رفته صلى الله عليه وسلم. فقال أو خير من ذلك خنملي خنبراني برباد داجين أتزوجك فأسلمت وتزوج بها. أتزوجك سين فورجيني فأسلمت أكست إسلاميته وتزوج بها رسولي سيفوره وأطلق لها على ساوير من قومها. أمة إسيتي في إسين بوجيامتي ترتي سببا قيا لولسني إسين ور بوجي ورا ترتي جتشورا أكستي سببا إسيفوروتين أمة سيتي في خيري تاتي قياسا رسولي سيفوره أمة سي خم بوجياملي قال لك سيفي جان. طيب فكان الخير الكثير الذي لا يعلمه إلا الله. خير قدوم قرتي ربي ملي المنا من بيني أكنت نمارو فجتشوان تكغيستي مالف في هذا السبي بوجيامتي إسين رفون. Sababa ma warri siidhaa rasuulaan lolaniif sallallahu alaihi wasallam, warri sii maatiin isii booji'amtee, isiinis booji'amte. Isiin garuu khayrii guddoo harkattee rasuulatti heerumtee, sadarkaa kannaa Juweeriyyaan tuni haati muumintootaa taatee arkamte jechuu, haadha muumintootaa jaamtee. Maaliif akkasumatti warra siit irratti illee barakaa taatee, warri sii kan booji'amanillee gallakkifaman jechuu. وهذه أم المؤمنين أم سلمان، هاتي مؤمن توتا أم سلمان، نزل بها من البلاء مكرر وانا جايبات إسي مدتي ما نزل، هيسو توفي زوجها، قاف جارسي رادو يسون، فأظلمت الدنيا في وجهها، الدنيا نكيرتتي فولا إسي خيستي دكانويت، يعني چنكي أجايبا خيس مدت. وأحست أن نهاية الحياة قد اقتربت، خلاص jiruun dhuma geesse، qarree irra geesse waan jaamu takka isii itti mul'atte. ولكنها لما رضيت بقضاء الله وقدره، oggaa waan rabbiin itti murteesse، du'aas rabbii fide، jaarsaas kan raajjeesse rabbi jettee murteessitee qadaa rabbii san fudhatte، وامتثلت لشرع نبي صلى الله عليه وسلم، karaa nabiyyiidha amrii isaa fudhatte، وجدت الخير، خيري guddoo harkattee، فيما خباه الله لها، خير rabbiin isiif dhooysee ol kaa'e ta isiin firraan eegin guddoo harkatte. وأحست بالخير، خير أجائبا يلف الشر الظاهر، gubbaa sharriin gubbaa taatee khayriin keeysa taatee itti maramtee kadhufte harkatte، المتمثل في موت زوجها، jaarsi du'uu keeysatti، jiruu isii keeysatti rakkoon. فقالت، takketti، رضي الله عنها لما توفي أبو سلمة، oggaa أبو سلمان du'e، استرجعت، akkanaan jee jette: اللهم أجرني في مصيبتي، yaa rabbi musiibaatii ya kana keessatti ajrii naan kaffali، واخلفني خيرا منه، nama isarra caalu bakka naa haay hin jee jette. ثم رجعت إلى نفسي، lubbuuti yaddee beetiin if gaafadhe، قلت من أين لي خير؟ Lubbuuti yaddee beetiin eegumaan akkas jee booda istarjaatuun gaa إنا لله وإنا إليه راجعون jechuudha. Tanaaf namni istarjaatu jedhan hoggaa namni kas jee. طيب، khayrii bakka naa buusi, nama isa caalu yaa rabbi bakka naa buusii jee jette. Oggumaan jee boodaan isa khayriin eessaa naa dhufti, namni isa caalu eessaa naa dhufaa hin jee jette. فلما انقضت عدتي، oggaanii fi baatii 4 fi guyyaan 10 kiyya dhume، فخطبني صلى الله عليه وسلم، rasuulina kadhatee، إلى نفسي، lubbuuti yarraa na kadhatee. قالت أم سلمة نكيت: فقد أبدلني الله، rabbiin dhugaanaa jijjiiree jira، بأبي سلمة، أبي سلمة، خيرا منه، nama jaarsa kiyya أبي سلمة irra caalu rasuula rabbii صلى الله عليه وسلم akkasin rabbiin bakka naa buusee jette. Kaniin waan kana firraan eegin du'aa isaatiif hedduu kaniin cinqadhee rakkadhe, garuu rabbiin khayrii bakka namaa kaa'uun beekani, akkasitti rabbiin rasuulaa bakka naa buusee jette. وعن ابي هريره قال قال رسول صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbii akki jemmas: قال رجل، gurbaan tokko gaaf tokko manarraa gabbe: لأتصدقن بصدقة، arra ka'eetiin sadaqaa takka sadaqadha je, arra sadaqaan baafadha jeeti deeme. فخرج بصدقة، gabbihee dhooysee، فوضعها في يد سارق، hattuu harka hattuu kaaye. Hattuudha kanne jechuu hin beeynenni, miskiina jeetuma hattuudha kannee deebi'e. فأصبحوا يتحدثون، namni gaaganama bariisifate haasa'u seenan: aboo eda hattuudhatti sadaqatanii bar, tokko ifiifuu eda hattuu sadaqate jedhanii haasawan. فقال اللهم لك الحمد على السارق، yaa rabbi galanni si yaa ga'u, hattuu irratti sadaqadhe. لأتصدقن بصدقة je'ee galata galchee, arra immoo ka'eetiin tabiraa sadaqadha jeebe. فوضعها في يد زانية، ta zinaa gootu sadaqate hin beeynini. فأصبحوا يتحدثون، intala zinaa gootu sadaqate jedhanii haasawan. Arra eda ifiihu ta zinaa gootu takka sadaqatee jedhan. قال اللهم لك الحمد على الزانية، attis gaa tanuma zinaa gootu sanirratti sadaqadhe, galani si haa ga'u je. Arraas keetiin sadaqadha jeeti bee. فوضعها في يد غني، harka dureessaatitti sadaqate, tujjaaraaf sadaqaa isaa kannee biraa deeme. فأصبحوا eda tujjaaraaf sadaqatame, tujjaaraa sadaqaa fudhate jedhanii haasawan. قال yaa rabbi galani si haa ga'u zinaa tazaanii dinaa gooturrattii fi ta hattuu fi kadu tujjaara sanirrattiis. فقيل له، akkana jedhin: أما صدقتك فقد تقبلت، أما صدقت، sadaqaan tee qeebalamteeti jirti. أما الزانية فلعلها أن تستعف، ammoo ta zinaa goote sani zinaarraa if qabuudhaatu mala، من zinaa isiirraa. ولعل haatu saniis hannarraa if qabuutu mala. ولعل ammaas kan tujjaaraa suni siin gorfamee. Miskiinatti sadaqatuutu mala hin beekamuu jaaniini jee. Akkana jaaniin fayunfiqu mimmaa ataahu Allahu azza wajal waan rabbiin isaaf kanne ka tujjaara sanii sadaqachuun mala ilmi namaa bakka khayriin jirtu hin beeku jechuun. Qaala ulamaa'iin akki jaan qawlu rajuli gurbaan Allahumma laka alhamdu jechuun san lianna sadaqatii waqa'at biyadin man laa yastahiquhaa fi dhaahir. Sadaqaan tiyya zaahiratti namaa kan godhanne harka buute الأمر في حكمي وتقديري فلك الحمد. أنا كيادة قيادتي أنا كان قرتي يادة فقيني أنا يادتي سيف قلني هاقو حيث كان ذلك سوت سيتو فدي أنا واجه جوانا تفيتين دلقي يو آتي قرتيهم فدين وانسان دلقو أمري هند قرخي إركسي جتشو وانا تمرتي ستفرد جتشو ساتيا سيقفا قلت قلفما يا ربي نمني تلتو في حمتو الرتيس قلت قلفما سماله هنجرو جن. وقد تعجب الصحابان قافتك ويدو صحابان ومن صحابة أجائبا من هذا الرجل كيف قتل قرباتك وخدو يتقر أجائبا خدو يتقو كيف قبل منه هذا العمل دلقان تنكم الراقب لمتي من هذا الرجل قرباخنا يدو صحابان أجائبا أكم الدلقان قرباخنا كيف لمتي جن ولكنها قربان صدقاء صدقة سوى الراقب لمتي بركة إني وان خنتي جالل ربي بربادي في حكمي ربي وان فرتي في وان قرتي أو القول ذا. قال بعض السلف لا تقطع خدمة ولو ظهر لك عدم القبول إيكما جامي ولا تقطع خدمة وان تجاجل سينتتك أصوني في ونسون كيبل منين كسيب اللتوليتاتي وان سنين ديسيني جتشوت ملتين هكذا جان سابر رقرين. وهذا الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رب رحمته قروا في تمكن منه عداو شيخ الإسلام كان إلاني إسا إنجفتي إنكاتورا هدو على رأسهم كما جاء من نسري أنا من جامون فنفودنيتي فنفو بينت تلالة الراني خجيسا وسجنوه نيدا وأذبوه نقطعة جتشو ابن تيمية خنا ركوه الدور رقيسا فلم تلأ له قلبين تكلين أمتا عنقو بالجغوري صوبا غرتي أمتا صوفيا خن تويدا فرأني خرهن دان عنقو أمتا عنقو بيكابو خنا والتاني هدو ترورسا جتشو هدو ترورساني نيس بيار رايس كوتشيسن نيس هدامي ركو ميكا إسا مدتي حتى دو يسلي مني داخل إسا مدت دوا حكا ستي إني واميكا مدت وما زاد ذلك الناس نما فوان دبل جال لملي نمني صاف جالتي إسا تلياتي كتابة إني بالرئيس هند إرا فيدتي تري نمني دور الرائقلي إلى أرى برنوت خطاب إني بالرئيسان إرابو أبو فتاجرا وقد ذن عداه ومن قرتي إسا هلسن انجفتني اتفقات امو وجي ساني وركس دلقسن غرو امني سانيس نبري صفتن ندي صفتن اساني غرتي ربين الرت دلني مالف خيري رانمر اوركاتوران فول ساني غراچومي انغون ساني اركا غوتي بودين ساني شينما في خنمودتني تكينيمار كتمله بواني سار كتن هنجرو جچوم مالف الى ادور الرايغله كتابني شيخ الاسلام ابن تيميه إلى أرى فجأة بكهوند تنامني براتي بوا الرابوفتي أركت الرابرتا جرجتشو أبان هداميف هني هدامي ركتشا تروس خيري وان إني أمتها دبر سيسن رحمه الله ربي اندو وكان إسا فجأسي بكهوند تي دور الرأيغالي إيغا الراتي نمني تفيدتا جرجتشو أمروين إلمنا ما تقو غيستي مكورا خيساتو يعني قبان ظاهري وني في قرتيام تو تاتي خيرين كيسا جرتي يجو. طيب الشيخ أبو محمد ابن أبي زيد لما جاء متقجر الذي كان من العلم بيت برنوتا جايبا قبا دينيس نقبا صدر كان ساول فولم تتري وكان أكسما وجين وكانت له زوجة جارتي قبا النخن جارتي سيئة العشرة جارتي أمل بدا قبض تسر نما جيران وكانت تقصر في حقها هكذا غوتو تنغغيسني وتؤذيها بلسانها تعرب سيتي نذا جار سغوت تكقبا جارتي خرهندان صدرك ربي والفوريتي علمي سكنيفي وهند خنيفي جارتين اتهامات تجچوم جارتين سات فيقال له في امرها كان جاني ويعدل بالصبر عليها وي اب اوبسان يسيرت اوبسور راهي الرافقات فكان يقول كان جانا رجل قد أكمل الله علي النعمة أني قربا ربي نيمان الرتي قوتته. Fayyaa naa kanne qaama keessattiis beekumsaas naa kanne waanin harkaa qabu hundaa'u fala'allahaa duuba kuni baasata uquuba sababaa dilii tiyyaatii fi narratti ergamte jaartiin tuni faakhaafu in faaraqtuhaa yoon isii tana dhiisee biraa deeme an tanzila bi uquubatun hiya ashaddu minhaa qixaaxa gartee dilii sababaa dilii tiyyaatiin yoon jaartii tana hammeenya isiitiif dhiisee biraa deeme inumaa qixaanni tanarra hamtuu nabbu'uun malaa tuni diluma tiyyaaf je'eeti irratti obsaa ture jedhan. Waakiiran qaala Umar akkini jeen gurbaa tokkoon inna rajula akkini jee Umar bin Khattaabiitu radiyallahu anhu inna rajula gurbaan la yastakhiiru Allah istikhaaraa rabbiin gaafata salaatee fayuqaalu lah istikhaaraan sun waan takka keessatti istikhaaraatti salaateeti wanni san akka inni fedhu san faallaa taati akka inni barbaadu amma intala takka kaayee yookaan istikhaaraatti salaataniin fuudha jee yookaan gurbaa tokko niin heerumattee istikhaaraatti salaata garuu inni istikhaaraa sun akka isaaf qeebalamtee wanni sun waan san harkatuuf itti salaate jechuudha. Wanni sun faallaa taati yeroo san keessatti fayaskatu alaa rabbi maaliif rabbiin akkana na godha jee dallana jechuudha. Waan kana agartee maaliif akkana namuti jee azza wajal. Fala yalbasu hin turu namni san an yanzura fil aaqibati hoggaa booddee waan san booda laale fa'idaa huwa qad khayrun lah waan khayrii isaaf caalu taati. Meeqaatu istikhaaraatti salaatee sababaa saniin tokko gaaf tokko istikhaaraatti salaateeti intala takkatti hedduu jaalata dabartee namni biraa fuudhe. Aaree waamee gadallanee boodarra isiin san ta ilmoon dhalle taate hin deessu jechuu. Eega waan san arke inni ta biraa fuudhee ilmoo harkatee tun ilmoon harkanne alhamdulillaahi jee. Illaa rabbiin intala tana gaafa san khayrumaafin irraa hambisee je'eeti eega wanni kute itti dhagayamte jechuun. Tanaaf ilmi namaa bakka khayriin isaa jirtu beekuu hin danda'u. Waan takka ta khayrii sii qabdu fakkaateeti khayrii si fakkaatti garuu sharri keessa jira. Waan gartee khayrii sii qabu gubbaan sharrii fakkaateeti keessaa waan san khayrii guddoon keessa dhokattee jirti. Tanaaf ilmi namaa bakka khayriin isaa jirtu beekuu hin danda'u jechuu xabiyaa ilma namaati. Tanaaf ilmi namaa xabiyaa isaatirraa ilmi namaa ogguma musiibaan itti buute hunda ifii haanuma eeyseetuma iyyu malee waan isii san keessa jira hin beeku jechuudha. Kaan cuuciree kaan iyyee waan shari'aan irra dhorkite obsa dhabee wanni tun akkamii kana taati jee jaalachuu didee fudhachuu didee waan kana ta'a. Maaliif musiibaan hoggaatti dhuftees gabrichatti jechuudha. Hiilaa waan san deebisuu hin danda'u woman deebinee faara ka du'aa waan nama isarra jabaatu qabeenyi maala qabeenyi isaa hatamuu dhukkubsachuu waan kana hunda keessatti du'a ilmi namaa hin beeku malee waan dhufaa hunda keessattu khayrii keessa jira wanni khayriin hin jirre takkalleen rabbii subhaanahu wa ta'ala akkana jaasa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Maaliif haqiiqi ilmi namaa lafaa ka'eeti waan takka jaalate jechuudha. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Xabiyaa ilma namaati hin beeku jechuudha. Waan takka ka'ee jaalata wanni sun khayrii naa qabdi jee garuu wanti sun khayrii isaan qabdu jechuudha. Si galtee waan takka khayrii hin qabnee fi tasharrii isaa qabdu ka'eeti hin beeku khayrii naa qabdi jee jaalata. Tanaaf ilmi namaa musiiba waan dhufaa hunda amrii hunda rabbitti hirkisuun barbaachisaadha jechuudha. Tayyib. طيب حقيقة ilmi namaa aqdaararraa waan rabbiin isaa murteesse takka waan isaa dhufuutu jira. Waan san keessatti waan isa nama gartee akkuma dabarsine nama gartee waan akka musiibaan keessa jirudha. Mu'lima waan nama laaleessu musiibaa adda addaa waan lubbuun hin feene takka jechuudha. Farubbamaa saniif rifatee aaree boo'ee akka hunda tahee wanni sun du'a. Ilma namaa kana waan gartee umrii hayaata isaa waan yaani waan godhu hunda dhabee ka huccuu ciru huccuu ciree akkuma reefu dabarsine, ilmi namaa aksi sahii waan hin beekneef jechuudha. Maaliif zaahira keessatti wanti sun yoo musiibaa taate khayriif keessaa qabdi jechuudha. Wannummaan takka hundinuu hoggaa ilma namaa kanatti dhufte haruma mokkoramuun hunda keessattuu khayrii taaf keessaa hin qabne hin jirtu, ilmi namaa beekuu qaba jechuudha waan dhufu hunda keessattuu. وهذا خير خيري قرتي قوله من سورة النساء ربين دبت مال جي فإن كرهتموه فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وأنا كان فاجر جتشو جارتي تكا عمل سي ولا جبتي فارا ilmoo ati jaalattu faa sii dhalti jechuu. Ilmoo khayrii guddoo sii qabdi, ilmoo waan takka yoo irraa jibbite waan biraa keessa rabbiin khayrii sii kaayeti akka ilmoo faa sii dhaluu akka hedduu irraa harkatta. Ilmi namaa waa hunda keessattuu khayriin bakka jirtun beeku. Asaa an takrahu waan takka isin jibbuun haqiiqiidha, garuu shay'a wa khayru lakum wanni sun osoo isiniif irra khayrii qabdu hin beektan jechuu. Asaa an tuhibbu waan takka ni haqiiqiidha ni jaalattan, waan san gartee sharri isiniif qabdu, rabbiin garuu waan san ni beeka isin hin beeytanii je. Ilmi namaa waan takka beekuu hin danda'u, zaahiratti hoggaa laalte waa beekuun hin danda'amtu jechuudha. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.